Alhamdulillahi jennee jalqabannaa. Rabbi har'aan nu ga'e galata galfannaa. Arrahmaan irrahiim tola isaa taanfannaa. Ol tahaa of ga'a tokkicha tamannaa. Gooftaa tiisee waleen nu ga'e faarfannaa. Waan yakkini araarama isa kadhannaa. Dubbii keenya jalqabannaa. Gargaarsa isaatiin. Fayyaa qabaachuu isaallee hin beeku. Tarii nama fayyaa qabu Rabbitu rakkisee, Rabbitu fatanee, Rabbi isallee irraa hijaaba san irraa kaasee, dhugaa inni mormee arrabsu san Rabbiin itti garsiisee, dhuguma san itti garsiisuudhaan Rabbi isarraa haa kafalu malee, abaaruu fi xiqqeessuu fi arrabsuun laysa mina sharii'a, amantii keenyaa miti. Abbaa fedhe maan taane, Rabbitu aayaa Qur'aana keessaa iddoo itti godhee warra amantaa biroo arrabsuu Rabbitu nu dhorke. Walaa tasubbu alladhiina yad'uuna min duunihi. Qur'aanni ilaa qiyaami saa'atti ka qara'amu warroota waan Rabbi malee jiru gara birootii kadhatan hin arrabsinaa ka jedhe Rabbuma guddaa nuti itti amannu ka isaaf dallannu santu nu dhorke. Bu'aan arrabaa takkaa duniyaa kana gubbatti arrabni bu'aa fidee hin beeku. Abbaa fedhe ta'e takkaa rasuula Rabbii nama arrabsu seenaan barreessee hin beeku. Takkaa Nabi Muhammadii kaafira arrabsu. Takkaa Nabi Muhammadii kaafira xiqqeessu. Haqa isaaniitiin waan jarri dalagan sani isaanii deebisuu keessatti dhugaadha. Suni Rabbilleen hin dalaga. Warra keeydii nama dalagu Rabbillee keeydii jira fakkaatu dhaha, yeroo jarri karaa saniin dhufan. Garuu lafaa ka'anii takkaa nama arrabsuu fi takkaa nama xiqqeessuun, zalalli, khaxa'ni, dogongorri, mucucni, atantarri kun takkaa Nabi Muhammad irraa galmaa'ee hin beeku. Lam yakun Namni keenya Rasuulullaahi yeroo sallallahu alaihi wasallam faahishan wala mutafahishan. Mutafahishan, hadiisa Aishaan gabaafte Rasuula Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam, jechi baalagee, jechi fokkattuun, jechi qalbii nama dhahu, hamilee nama cabsu takkaa Nabi Muhammad afaanii bahee hin beeku. Yeroo Nabi Muhammadii tumsinu, yeroo Nabi Muhammad irraa dallannu, dhugaadha dallanuun Rasuula Rabbiitu ragaa ba'ee, ummanni gara boodaa dhufu warri jaalala cimaa naa qabu warra gara boodaa dhufu jedhee, garuu jaalalli kuni TikTok irratti viidiyoo irratti waraabuu qofa moo duubaan ka salaata quba hin qabne, ka ibaadaa quba tokko hin qabne, ka sunnaa isaaniitiin jiraataa hin jirre, salawaata qofaan feesbuuka guutuu fi tiiktookiin guutuu qofa moo jaalalli dhugaa isa kamii? Sun mata duree biraati, guyyaa biraa irraa haasofna. Garuu jidduu kanatti jecha Imaamu Ahmad jedhe tokko dubbachuun barbaada. Saya'ti ala naasi zamaanun yusalluuna ala nabiyyi walaa yusalluuna lillaahi jedhe. Allahu Akbar. Imaamu Ahmad. Jechi kun jecha hedduu na ajaa'ibu. Saya'ti ala naasi, zamanni tokko hin hafu jedhe. Dhufu malee. Zamana namni salawaata buuse garuu ka salaata quba hin qabne. Salawaata buusa guyyarraa feesbuukni kun dhugaadha, salawaata buusuun khayrii laafaa miti. Hojii laafaa miti. Hojii jannata nama galchu salawaata buusuun. Idhan tukfaa hammaka wa yughfaru laka dhanbuka dhe Rasuulli Rabbi. Addunyaa tana gubbaa namni maal sodaata? Addunyaa tanarraa namni cinqamaa fi yaadaa fi rakkoo sodaata. Aakiratti namni azaaba sodaata. Namni salawaata buusu cinqaa har'a ardii gubbatti nama rakkisu jalaallee najaa ba'a. Azaaba guyyaa qiyaamaa nama rakkisu san irraallee najaa ba'a ka jedhe Rasuula Rabbii. Salawaanni karaa gabaabatti addunyaa akiraa si milkeessa jechuudha. Laa salawaanni Rasuula Rabbii irratti buuftu. Garuu bakka salaanni hin jirretti salaanni lakkoofsa tokko. Akka fakkeenya lakkoofsa tokko goota. Namni salaanni lakkoofsa tokko herreega sii kaha, lakkoofsa tokko barreessitee zeeroo tokko dabalte meeqa ta'a? 10 ta'a. Zeeroo biroo dabalte 100 ta'a. Akkasuma deemee miliyoona, biliyoona, tiriliyoona, kuwaadriliyoona akkasi deema, haga lakkoofsa firee zeeroo 150 addunyaan jettu sani akkasi deema. Garuu lakkoofsuma tokko kana yoo biraati kaafte maal ta'a? Zeeroon sunniin. Herrega keessan galu. Herreega keessan galu. Bakka salaanni hin jirretti salawaanni hin jiru. Bakka salaanni hin jirretti wanni ibaadaa jedhamu salaataa gaditti herreegama. Rasuulli Rabbi alfarqu baynana al-ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salaat faman tarakaha faqad kafar. Zamanni tokko zamanni namni salawaata baay'isu ka salaata quba hin qabne dhufu malee nafuu Imaamu Ahmad jedhetu duniyaa tana baay'ate. Jaalalli Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam salawaata guyyaa jum'aati moo yeroo rasuuli tuqaman fidaakaa nashidaa jedhu ofirratti sunnaa daakaa, sunnaa rasuulaa asiin daakaa caccabsaa asiin nashidaa fidaakaadhaan of bareechuudha moo yerooma rasuula Rabbii addunyaan arrabsitu eeggannee waa'ee isaanii dubbachuu, siiraa isaanii, seenaa isaanii barachuudha moo? Rasuula Rabbiiti tumsuu jechuun ma'naan isaa kami? Yoomi? Akkamitti eegalama? Maaliin ta'ama? Hin barre hedduun namaa. Kanatti aansee wanni an dubbachuu barbaadu haga namoonni dhufanii fi namni dhufellee nama guddaadha. Wanni an dubbachuu barbaadu Imaam Obboleeyyan keessan biraa Ibnu Taymiyyaan rahmatullahi alayhi. Namni Ibnu Taymiyyaan beeyne hin jiru ummata Muhammad keessa namni amma jiru jechuudha. Naam. Ibnu Taymiyyaan aalima guddaa ummata Muhammad hatta Ibnu Uthayminii rahimahullah seenaa isaa wayta dubbatu sahaabotaa fi taabi'otaa as nama hanga isaa ilmii qara'e duniyaa tanarratti hin agarre jedhan. Hatta ilmiin Ibnu Taymiyaa min karaamaatil awliyaa kennama Rabbi of biraa isaa kenne malee ilmii namni kitaaba qofa dubbisuun argatu sanii miti jedhan ulamaa'ni. Rabbi dandeettii addaa isaa kenne jechuu Ibnu Taymiyaa. Ibnu Taymiyaan wanti inni beekamuun warra shirkii caccabsuu fi warra bid'aa bulleessuudhaan beekama. Ibnu Taymiyaan hojiin isaa guddaan wanni isa adda godhu ummata Muhammad keessa. Karaa gabaabatti nama budaa bid'aa qabu beekuu yoo barbaadde qorsa Ibnu Taymiyaa jedhamu itti aarsita. Achumaan mataa hargufa. Nama nagaa qabuuf nagaa hin qabne aqiidaan isaa. Baruu yoo barbaadde Ibnu Taymiyaa biratti yoo dubbattu ibiddatti qabata. Beekamaadha kun. Ibnu Taymiyaa kitaaba tokko barreesse. Sababni inni kitaaba san barreesseef illee tumamee kitaaba nu barreesse gaafsan. Tumanii hidhaa seenee namaan wal lolee sababa san kitaaba tokko nu barreesse. Baga tumamee jedhee eega kitaaba san nu barreesse. Namticha tokkotu warra amantaa kiristaanaati. Amantaa kiristaanaa yoo jennu amantaa tokko tuquufi miti. Namu amantaa wahii uffatee namni adaba hin qabne jira. Kiristaana keessa taa'ee ka maqaa kiristaanaa balleessu jira. Islaama keessa taa'ee maqaa islaamaa ka balleessu jira. Kitaaba feete addunyaa tanarraa yoo dubbattu amantiin kun amantii kaan haa balleessu, amantii kaan haa xiqqeessu, maqaa nama kaanii haa arrabsu ka jedhu amantimmaan tokko duniyaa kanarra hin jiru. Yoo jiraate haa fidu. Hin jiru. Namtichatu warra kiristaanaa keessaa Nabi Muhammadiin arrabse gadaa Ibnu Teemiyyaa. Ibnu Teemiyyaa namticha itti bahanii morman. Osoo wal mormuu jiran namtichi itti utaalee ammas Rasuula Rabbii arrabse isaan fuulduratti. Ibnu Teemiyyaa fi namtichi walitti bu'an. Namni naannoo keessaa sagalee jara lamaanii ka jarri walirratti sagalee ol fuudhan dhagahee ganda hundaa bahee dhufe uummanni. Yeroo uummanni ganda hundaa baqatee fiigaa dhufu Ibnu Teemiyyaan namtichaa wajjin wal dhahanii jiran. Boodara shorxaan dhuftee yeroo sanitti fuudhanii mana poolisaa mana hidhaa fidanii mana hidhaa keessatti gaafiin dhihaatee fi Ibnu Teemiyyaan ariifatanii namticha irratti deebii deebisuudhaan murtiilleen isaan irratti godhamee hatta warri seenaa garee itti dubbatu gaafsan Ibnu Teemiyyaan ni tumaman. Erga achii bayanii garuu Ibnu Teemiyyaan rahmatullahi alayhi taatee sanirraa kitaaba seena qabeessa tokko nu barreessanii kitaabni Assaarimul Masluul alaa Shaatimi Rasuul. Sallallahu alaihi wasallam. Assaarim jechuun maqaa sayfiiti. Sayfiin guraadee amma ka sayfii billawa addunyaan dur seenaa keessa ittiin lolaa turte san saarim jedhanii maqaa 100 qabdi sayfiin Araba biratti. Saarimul masluul sayfii gadi luqqifame nama Rasuula Rabbii arrabse irratti jedha. Kitaaba san keessatti wanti ulamaa'ni Islaamaa itti walii galan. Ulama'ni qaaxibatan, ulama'ni duriitiif ulama'ni haga har'aatti itti walii galan namni tokko yoo Rasuula Rabbii arrabse sallallahu alayhi wasallam arraba nama sanii fuudhanii facaasuun, arraba nama sanii fuudhanii barreessuun, arraba nama sanii fuudhanii viidiyoo gargaraa irratti hojjetanii deebiidhaafis ta'e isa deebii deebisuufis ta'e arrabsuufis ta'e raddii irratti kennuufis ta'e haraamaa jedhan ulamaan. Raddii irratti kennuun deebii irratti kennuun haraama jechuutti hin jiran. Viidiyoo yookiin jecha nama sanii ebaluu ebaluu akkana akkana jedhanii Rasuula Rabbii arrabse jedhee arraba namni biroo Nabi Muhammadiin arrabse fuudhee ajandaa godhee arraba san marraa lama marraa sadi iddoo afuritti iddoo shanitti irra deebi'ee dubbachuun haraama jedhan ulamaan. Maaliif jennaan yoo namni tokko fakkeenyaaf si arrabse Umar al-Faaruq dhufee namni tokko ebalu jazbaa siin jedhee yoo sin jedhe anillee marraa lammaffaa akka si arrabsaa jiru beeki. Jazbaa san namni jedhaa jiru as taa'ee nama sanirraa bakka bu'ee ana sitti illee haa himulle. Xiqqeenya san fuudhee ka raabse eenyu? Salphina san ka fuudhee raabsaa jiru eenyu? Anaami. Naam. Kanaafuu viidiyoo nama tokko irratti hojjetu namni keenya miiraan, aariin, dallansuun osoo hin ta'in ilmii irratti hojjetuun ilmiidhaa fi ragaa irratti deemuun barbaachisaadhaaf jedha. Karaa gabaabatti dubbii dhimma waa'ee Rasuula Rabbiitiin wal qabatu alayhi salaatu wassalaam ajandaa yeroo.